Walit deebinee jirra gaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, dhageeffattoota ilmaan Oromoo hundinuu? Bakka jirtanitti salaamtaan isin haa geessu isiniin jechaa. Har'aas gartee gaa jecha hayyootaatiin qabadhee isinii dhiyaadhe. Maaliif jennaan, Oromoon maal jetti? Rabbiin addunyaa tanarratti namuma jaha qofa uumee jedhan. Namni jahan kun nama sadi biyyaan eeganii, sadi immoo biyyarraa eegan jedhan. Namni sadeen biyyaan eegan kun kaami seeta? Hayyuu biyyaan eegan, goota biyyaan eegan, arjaa biyyaan eegan. Namni sadeen ammoo biyyarraa eegan gowwaa biyyarraa eegan, dooyna biyyarraa eegan, luyna biyyarraa eegan jechuudha. Kanumaafuu maal jette Oromoon? Hayyuu gowwaan sakaalii jedhan, arjaa dooynaan sakaali, goota luynaan sakaali. Addunyaan tun akkasitti deemaa jirti jechuun tana. Amma gaa namni gaa kanuma gartee biyyarraa eegan santu heddummaatee beeyta. Kanaafuu warra biyyaan eegan san Rabbi nu haa heddummeessu.